أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. ها يا كلنا نقال يا أيها الذين آمنوا يا ورتك جمع ربي نقوم سجى يا ورتك جمع ربي نقوم سما لكم جتون سمال ما إسنيفته أكننا ما لكم جتون ما ثبت لكم مال ما إسني ثبته مال ما أبدتني ددن جتونا إذا قيل لكم جتون يقا إسني إنجامجي انفروا يجون دقانا خاتي قرلوا الأدمة قرلوا انفروا في أدنى يقا إسني إنجام في سبيل الله دين ربي والتعسسوا داب جتشخا هندانو في أدنى يقا إسني إنجامجي قرلوا لاكا يقا قرتي قرجي أداكا يقا إسني إنجامي إثاقلتم جتشون كانرين تشاني معلومة إسني افتجي إلى الأرض يجون قردتشي متنتني غنرين تشاني سمالومات إسني افتهمو إثاقلتم أثاقلتم كانرين تشاني جتشونا إلى الأرض يجون قردتشي نارين قردتشي متنتني غنرين تشاني معلومات دوما إسني افتهمو معلومة أبدتنجي أرضيتم جتشون سيسن جالتنيجي جرو دنيا دا تنفلتني جتشون جرو دنيا دا تنفلتنيجي من الآخرة جتشون قلت آخرة دا جرو دنيا دا تنفلتنيجي قالي ربي ددني خنتتي صندوق قام الليقا كان صندوق تنفلتني أكنا النام فما متاع الحياة الدنيا ما إسني في نماج دنيا سناومي آخرة ناوميتي خرقاري دانات إسني ما فما متاع الحياة الدنيا ججون قنانين جرو دنيا دا وانتان يجونا ما مضى منها وما بقي واني دبري في واني حفظ دوبا كامل لي وانتان جي إلا في الآخرة يجون نسبة آخرانات وانتان جي في الآخرة آخرات يبقى والبرك أمن وانتان جي إلا قليل جتون واتقم الانتان جبوليز تدبرت في تامت هندا ولكبي أما اللي قلت دومك آخرات يبقى والبر الله لوانتان إلا قليل جتون واتقم الانتان جتون واتقو خنا قلت دومك أما أي هنگمين بيني حديثا بيان سيجو ما الدنيا كان نانا حديثا صحيح خيزا مال جتشونا جنا حديثا قرتي دوبا مسلم باس خيزت ما الدنيا دنيا وانتاني في الآخرة يجون نقالا آخرة لا يقا والبرق بني لا لوانتاني إلا كما يجعل أحدكم جتشون أكدو بقام مليك أكدو هقا أكدو دوبا قام قرين صدقو خيزني ملي وانتاني جي اسمعوا يجون قمساخنا في اليم يجون باركيزا قتشوبوا ملينتاني فلينظر جتشون هلالو بما يرجع هقاني قم قرتي باركيزا قكاي مي هقا قلتي بزبان الرا هنقا وجين قلبوا هلالوي آخرا بحر قدا سنقودي دنيان جيد أركرت يا فخنا هاجي بوليس قليل تون سيدا خنو قرتي كانتنا ما قلا هاجي تشوف دي دنيان قرتي دوبا قانقوا جيد أكو مرت وقا قم خانا فزن هنقا سن فكات دنيا آخران أمو بحر قدا تاو فكاتي يجي تشوف أنانين آخرا راكز ترى قدا إلا تنفروا يجو يوفي وقا إمام نسين كخاسي يوفي التني ديمو باتنجي. Yu'adhibukum jechuun Rabbiin duuba gaa isin qixaaxa jee. Azaaban aliiman jechuun azaaba laaleysaa ta'e duuba gaa isin qixaaxammoo jee. Azaaba laaleysaa ta'e duuba gaa isin qixaaxa jechuun waan namaan qixaaxu isaaf beekaa jee. Waan namaan qixaaxu isaaf beekaa, yookaan zulliidhaan isin tuqa, yookaan xinneenyaa isin mudata, yookaan gartee duuba gaa qaaxiidha isin buusa, waan gartee duuba gaa qixaaxu isaaf beekaa. Yu'adhibukum akkannaan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee yu'adhibukum jechuun isin qixaaxa azaaban shadiidan, azaaban aliiman, azaaba laaleysaa ta'e isin qixaaxa ammoo jee. Waastabdil jechuun Rabbiin ni jijjiirrate jechuudha. Nabiyyi isaa bira dhaabbachuudhaaf, diinsaa ol qabuudhaaf jecha ni jijjiirrata jee. Qooman ghayrakum jechuun dhugaadha, orma isin hin ta'in jijjiirrata jechuudha. Diin kanaaf bakka dhaaba jechuudha. Akkanaan dhugaadha, akkanaan فإن من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. Orma isin fakkaanne gartee duuba gaammallee bakka dhaaba jechuu diin kanaaf obboleessu. Isin makiinaa isaarraa isin gannaqeetuma isin gannaqee taa'u feetaniimi, haya, isin warri mana tattaa'u tattaa, kottaa warri gartee duuba gaagara kiyya yaa'uu fedhu kottaa yaa'aa jee, makiinaa isaa nama biraa horsiisaa quba qabaadhaa jee obboleessu. Akkanaami teetumaa jii isiifin dawaa qabaana dhugi jee jaan, dhadhaan yoo kaates teetumaa fi gartee duba gaa kaata jechuuf deem. Haayaata biraa keessa maal jechuudha jira? وإن تتولوا, yoo garagaltan jechuudha, يستبدل, Rabbiin ni jijjiirrata, قوما غيركم, orma isin hin ta'in jijjiirrata, ثم لا يكونوا أمثالكم jechuun bakuloowwan akka keeysanii kan taane, bakulootii akka keeysanii kan taane san jijjiirrata je Rabbiin hayyee. ولا تضروه ولا تضروه jechuun Rabbi miidhuu hin dandeeysan jee. Waa takkallee Rabbi miidhuu hin dandeeysan jechuudha. Akkanannaan dhugaadha, akkanannaan dhugaadha, isin jijjiirrachuu ni dandayaati, jijjiirraa keeysan keessatti Rabbi miidhuu hin dandeeysan jee. والله والله jechuun Rabbiin jee على على كل شيء قدير, waa hunda irrattuu dandayaadha jebboleeyso, aduwwi isaa ifumaa cabsuu irratti dandayaadha Rabbiin jee. إلا تنصروه إلا تنصروه jechuu yoo Nabi Muhammadiif tumsuu baattan, yookaa diin Rabbiitiif yoo tumsuu baattan jee, نصره yoo bira dhaabbachuu isin baattaniis, فقد نصره الله, dhugaa Rabbiinuu tumseef immoo jee. أخرجه Dhugaa Rabbiinuu Nabi Muhammad kanaa tumse. إذ أخرجه yogguu kanannaan إذ أخرجه yoggaaniif isa godaansise jee. الذين كفروا الذين كفروا jechuun warreen kafran yoggaa godaansisan, godaanna isaatti yoggaa sababaa ta'an jee. Sababatti ta'an malee isaan hin godaansifne, godaanti gartee duba gaa isinii Rabbiitiin taate. إذ أخرجه الذين كفروا, warreen kafre isa baasuudhatti yoggaa sababaa ta'an jee. ثاني اثنين ثاني اثنين jechuun lammeeysaa nama tokko haala taheen jee. هما ثاني اثنين jechuun lammeeyfaa, واحد اثنين, lammaffaa nama tokko haala taheen jee. هما إذ هما, yoggaa isaan lamaan sun jee, الغار jechuun goda keeysattaan yoggaa tumseef san Rabbiin duuba gaammallee yoggaa sanuu isaaf tumse jee. يقول إذ يقول jechuun yoggaa juujee صاحبه yoggaa juu nabiyyichi sun لصاحبه, waa hilticha isaatiin, waa hila isaatiin yoggaa juujee. لا تحزن لصاحبه jechuun waa hilticha isaa keeysaa wajjiin jiru, Abii Bakri baanaa sanii yoggaa juujee. لا تحزن لا تحزن jechuun hin yaaddamin, ormaan nu harka jechuudhaaf hin yaaddawin yoggaa juusan tumseef jee. الله إن الله, Rabbiitu, معنا, nu wajjin jirati khosaatiini. Ammallee namni Rabbiin mul'isee mul'ata malee namni Rabbiin gartee hin mul'isin hin mul'atuuti, duuba gaammallee hin yaaddamin yoggaa juusan tumseefi jee. أنزل الله Jara kaafirtootaatu gartee duuba gaa goda isaan keessa jiran kana gubbaa dhufaniiti odoo gallaalanii kana harkan gubbaa orihan jechuu gartee duuba gaa dhufanii. Aya faanzalallahu rabbiin ni buusa guyyaa san ammoo jee. Sakiinatahu ziqii isaa ni buuse jee. Nabi Muhammad irra ni buuse qalbiin isaa gurbaa jarri gubbaa dhufuudhaaf jecha xiqqollee hin rifanneetii duuba gaa ni buuse jee. Waayyadahu isa ni jabeeyse rabbiin jee. Bijunuudi waraanaa lam taroohaa takkaa isin ijaan hin arkin waraana akkasii jechu. Waraana akkasii duuba gaa kan takkaa isin ijaan hin arkinii ni jabeeyse dachiidhatti. Waraana maleeykaadhaa Rabbiin buusee jee. Waja'ala jechuun Rabbiin ni godhe duuba gaa sahabaa nabi Muhammadiif tumsuu saniin jee. Kalimata alladiina kafaruu jechuun jecha warra kafree ni godhe immoo jee. Asuflaa jechuun jaleedha godhe jechuudha sahabaa nabi Muhammadiif tumsuudhaatiin jala aanse jee. Wa kalimatullaahi jechuun jecha Rabbii laa ilaaha illallaahu nabi Muhammad dhufeen san jee. Hiya al-ulyaa jechuun isiin ta gararreedhaati godhe immoo jee. Wallaahu jechuun Rabbiin jee. Aziizun jechuun xilaata isaa cabsuu irratti jabaadha jee. Hakiimun ogeessa jee obboleessoo akkaataa ni beekaaya. Infiruu jechuun ka'aa deemaa jee. Kifaafan jechuun dardara haala taataniifi jee. Wathiqaalan manguddoo haala taataniinis duuba gaa ka'aa deemaa jechuudha. Siqaaliin manguddoo gartee duuba gaa hedduu amna shaffifne. Kifaafaniin dardara gartee duuba gaa ammallee amna shaffisu. Kana baana jechuudha. Yookaan ma'anaan isaa infiruu jechuun ka'aa deemaa jechuudha. Ammallee gara lolaa. Kifaafan jechuun ka sinqii hin qabne haala taataniifi wathiqaalan ka sinqii qabdan haala taataniinis deemaa jee. Wajaahiduu jechuun lolaa. Horii keessaniifi jee. Lubbuu keessaniinis lolaa jee. Karaa Rabbii keessan lolaa diin Rabbii ol taasisuudhaaf jecha lolaa jee. Dhaalikum jechuun dhugaadha gartee duuba gaasanii tuqqatti lolaaf gabbaatanii loluu saniitu jee. Khayrun lakum jechuun isiniif gaariidha jee. In kuntum ta'lamuuna waan isiniif gaarii kabeeytan yoo taatan jee obboleeyso. Kabeeytan yoo taatan ammoo jee. Lookaana jechuun gartee duuba kaakkaannaan dhuga. Lookaana osoo tahee immoo warra rasuula jalaa hafe xixuudhaa deemaa lookaana maa tad'uuhum ilayhi. Wanni ati gara isaatti yaamtu kun osoo tahee immoo jee. Aradan qariiban jechuun meeshaa lafa dhihoodhaa guuratan osoo tahee jee. Meeshaa lafa dhihoodhaa ganiimaa lafa gabaabduudhaa guuratan otoo tahee. Wasafaran qariiban jechuun imaltuu dhihoodhaa odoo tahee jechuudha warra gaafa lola Tabuuk. Warra gaafa lola Tabuuk nabiyyii jalaa hafe baanaa jee. Akka naannaa lookaana ammallee lookaana jechuun lookaana maa tad'uuhum ilayhi. Wanni ati gara isaa yaamtu kun odoo tahee aradan qariiban jechuun meeshaa dhihoo odoo tahee yookaan ganiimaa jechuun agartee duuba gaa boojuu. Boojuu lafa dhihoodhaa guuratan odoo tahee wasafaran qaasida. Amna duuba gaa ammallee kanannaan amna dhihoodhaa odoo tahee jee. Lattabaxuuka silaa si jala deeman jechuudha silaa si wajjiin deeman jee. Yaamina kee dhagaanii silaa si wajjiin deemanii walaakin ammoo. Ba'udat aleehim isaan irra ni fagaatte tanaaf hafan jee. Ashuqqatu jechuun dhugaadha gartee duuba gaa ammallee gartee duuba gaa masaafaa dachiidha. Dheerina dachiidhaatu isaan irra fagaate tanaaf hafan jee. Wasayahlifuuna jechuun wiliidha kakatan jee. Madiinaa irraa ka'anii Tabuuk gara Shaamitti deemanii. Dachii gartee duuba gaa amna fagoo sanii fafan jee. Wasayahlifuuna wiliidha kakatan warri si jalaa hafe sun jee. Maqaa Rabbiitiin wilii sii kakatan jee. Yogguu ati gara isaanii deebite siif kakatanii. Law istaxaanaa nuti odoo dandeenye alkhuruuja. Law istaxaana alkhuruuja jechuudha mallee ma'akaa si wajjiin bahuu odoo dandeenye sinqiin qabnuuti gariin fayyaan qabnu odoo si wajjiin bahuu dandeenye lakharajnaa silaa ni baana ja'anii kakatan jee si wajjiin numa baanaa silaa si jalaa namnu ja'anii si kakatan jee yuulikuuna jechuun isaan ni halaakan yoggaa kijibarra kakatan san ni halaakan jee lubbuu isaaniitti halaakan jechuudha lubbuu isaanii dilii guddoo keessa buusan dilii kijibaa keessa buusan jee wallaahu ya'lamu jechuun ammoo rabbiin ni beekammoo innahum lakaadibuuna isaan kijiboodha jechuun ni beeka obboleessa wallaahu ya'lamu rabbiin ni beeka innahum lakaadibuuna isaan kijiboodha jechuun ni beeka ormi sun dhugaan dubbatanii ni beeka yaa. عفى الله عنك. Afa Allahu anka rabbiin dhiifama sii godhe kan rifanneedhaaf jecha dhiifamaan eegale gaa. Afa badii gartee duba gaa rasuulli seene maaliif akkana taata jee xixinsaan hin eegalle afa Allahu ankaan eegale. Afa Allahu anka rabbiin dhiifama sii godhe jee. Kuni gartee duuba gaa ammallee nama dubbisuu bareechuurraa jechuudha. Nama xixuudhaa deemtu. Amma gartee duuba gaa ammallee dubbii sana dhiifama sii godhe maaliif akkanaaf akkana taata jedhan. Afallaahu anka rabbiin dhiifama sii godhe jee. Lima azintaa atummaanuu maaliif hayyama goota jee. Lahum isaaniif maaliif hayyama goota jee. Maaliif orma duuba gaa ammallee hayyama si gaafatan san ni hafnaatii jettee ni hafna ja'anii warra hayyama si gaafatan saniif maaliif hayyama goota jee. Hangamitti hattaa yatabayyana laka hamma siif gargar bahutti jee. Alladhiina sadaquu jechuun warreen uzrii himannaa keessa dhugaa dubbataniif dhugaa dubbatan amma siif ifa bahutti maaliif hayyama goota jee. وتعلم الكاذبين warra kijibuu samma beeytutti maaliif hayyama goota dubbii kan addaan hin hubatin odoon hubatin duuba gaammallee maaliif hayyama gootaaf jechuudha maaliif gartee duuba gaa akkanaami haaya akkanaan dhugaadha warra dhugaatii fi warra kijibu kame amma beeytutti duuba gaa maaliif hayyama gootaaf jee. يستأذنك. Laa yasta'dhinuka jechuun hayyama waa sin gaafatu lolarraa hafuu keessatti jee. الذين يؤمنون. الذين يؤمنون بالله warreen rabbitti amananii rabbi warreen rabbitti amanan hayyama waa sin gaafatan jee. Guyyaa aakhiraatti illee warreen amanan hayyama waa sin gaafatan jee. Ayyujaahiduu fi ayyujaahiduu loluu fi ayyujaahiduu loluu keessatti hayyama sin gaafatan jee. Biamwaalihim jechuun horii isaaniitiifi jee. Wa anfusihim lubbuu isaaniitiin loluu keessatti hayyama waa sin gaafatan ifumaaf itti seenanii jee. Akkanannaan dhugaadhanii daddafanii amrii rabbii jala gartee duuba gaa butamanii jechuudha jebboleessu. Haaya akkanannaan dhugaadha akkanannaan dhugaadha akkas jettanii ni hin malle. Akkanannaan dhugaadha laa yastaadhinuka hayyama sin gaafatu alladhiina yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhir. Warreen rabbii guyyaa aakhiraadhaatti amanan hayyama waa sin gaafatan. Ayyujaahiduu jechuun dhugaadha gartee duuba gaa ammallee hayyee akkanaan dhugaadha ammallee gaa kan loluu keessatti hayyama sin gaafatan kheyriidha ja'anii ifumaatti daddafanii jebboleessu. Yookaan ayyujaahiduu jechuun fi tarkil jihaadii jechuun lola dhiisuu keessatti hayyama sin gaafatan jechuun numata. بأموالهم. Horii isaaniitii fi lubbuu isaaniitii loluu keessatti hayyama waa sin gaafatan ifumaa fi gartee kheyri beekaniitti orihanii jee. الله عليم. Wallaahu jechuun rabbiin jee. Aliimun jechuun beekaadha bilmuttaqii. Warra isa sodaatu rabbiin ni beekaa tanaaf gartee duuba gaammallee alaamaa isaanii kasii hima je. Tanaaf alaama milikkata isaanii kasii hima jechuu gaabboneessu. إنما يستأذنك. إنما يستأذنك hayyama kasi gaafatu immoo lolarraa hafuu keessatti jee. الذين لا يؤمنون. Alladhii kan uzrii hin qabne lolarraa kan dhibdee hin qabne lolarraa hafuu keessa akka hayyama si gaafatu. Alladiina laa yu'minuuna billaahi, warreen Rabbitti hin amanneetu hayyama si gaafata jee. Guyyaa aakhiraadhaatti warra hin amaniniitu duuba gaa hayyama si gaafatan jee. Wartaabat jechuun warra shakkiteetu hayyama si gaafatammoo jee. Quluubuhum jechuun dhugaadha, qalbiin isaanii waan ati dhufteen kana keessatti warra shakkiteetu hayyama si gaafata jee. Fahum jechuun isaan fi reeybiim shakkii isaanii keessatti jee. Yataraddaduuna jechuun dhama'oo kataansaniitu hayyama si gaafata jee. Ka shakkii keessa dhadhama'anii tattaansaniitu hayyama si gaafata jee. Ayyee. الله سبحانه وتعالى أعلم.